Akkan si jaalladhuun si dhabuun cabaa garuu si dhabeen jiraa nagaan. Ani si famminye yaanne jaaladhee si na dambaane rabbitu tokko nungoone beekaa walitti taane. Ani maqaan kiyyaa Maaxuqaa Sa'an jedhamam. Xalayaa kana kan hin barreesseef jaalallee koo Faaxuqaa Raadhaafim. Faakoo yaadannoon guyyaa bilbilaan wal garree yeroo sagalee kee dhageessan irraa jalqabee waan hedduun baradheem. Si waliin wal baruu koo akka waan kitaaba jaalalaa gaazexaa ajaa'ibaa tokko guutuu dubbiseetim. Otoo wal hin argin wal beekuu keenya keessatti ati onnee koo irratti iddoo guddaa qabda tureem. Yeroon bilbilaan si waliin kolfee miira waliigalaa keessa ture hundi gita hin qabnee fi bara baraan onnee koo keessa jiraatam. Haa ta'u malee jireenyi karaa adda addaa nu harkisam. Yeroo tokko tokko immoo jaalalli guddaan iyyuu karaa adda addaa deemuun akka gaarii ta'u na barsiisam. Sababni isaa addaan ba'uun keenya yoo maaliyyuu ta'e ani siif gaarummaa fi gammachuu dhugaa qofa nawwaam. Jaalalli keenya inni bilbilaan jalqabee ajaa'iba ta'e haa dhumuu malee guyyoota nuu kennameef isa galateeffachuun barbaadam. Wal arguu dhabuu keenya keessatti wal beekuun keenya dhugaa tureem. Amma yeroon dhumatee jiraam nagaatti jechuun qabam. Waa hundaafuu karaa jireenya kee hundumatti eebba Waaqayyoo si waliin haa jiraatum. Jaalalaa fi yaadannoo gaarii hundaafuu ani maqaan kiyyaa Maaxuqaa Saa Yuunaayitid Imiraat irraa jaalallee kiyyaa Faaxuqaa Raa Adaamaa kan jiraatuuf nagaatti. Hanqarraa wajji jiraanne yeroo gaarii dabarsiine rabbitu tokko nungoone beekaa walitti taane walitti taane walitti taane. La ya jala la ya jala la ya roketi onne sentu ala la shekan jettu man guddoof dargaggeessa meessuma milikte senta keessa.